farsa. Parfamaan namaa hedduudha jira. Hundaa sirriitti hubadhee laale madaade maraan ansumaan farsa hin qabdu hanquu caaltuu hundarraa. Tolikee yoomuu banneena dura jaalatee suma takkalleen dura siinatti hin geessu hinsee hin qoosa fiigishnaa jee kaniin si faarsu.
seeppan dubra nin beekanii hedduutu jira. Hunda dubraa keessa wanniin si filadhe ayaa qabachuu bultii jaarran bee sadoof gammachuu wajjin jiraachuu.